يقرصان هون دولي كبيسي بقولها إيشي أنا استيت نالال تما أو في لا نالال يتلي وانا قارا جت وانت إنه لا ما قد ما عندنا دوغودا مالي في دان يورا كون جدوتي سين جدوت رفتنا مولي سنبرتي جدوتين لا لدو قالو وي ما كيرا كبه جنان قدي سون بيكو هو أنا مهر كانت أيلك قدين دي سوشي أيلك كم سريفة اللي سريفة اللي تاتو جتشو إنو ما قبشي أيوة والله نللي ما لينجس جتشو رافسر هو بالا قلة تاتو جتشو وفان كبه قدين ديسو هو شيء متلّي فرسته بقى إفعال هركا شيء أنت قد ناركا بهون إنجرو dhiira wallooti miti gaayis bargicaa baanbaancaa siin jaa jechuudha dubbii achiin deemaa isin deemaan hin jiru keessaa hundaan sileetiti si waliin qalladuu fi siin jaa si'aara si waliin qabachuuf jiraatu እና በቃ ምጫ ከነቲ ዱበርቲን ምጫ ምስኪና ለመነጊያቲ ለምን ደለገታ ለማለቀ ከሰኒሌ በርባዱ ሚቲ ከሲ Gami ani arate fa furtam taate maal gochuu teessa qorri tee bar heeru ummata taabbii hogootan maal qaba taabtaabii godhaa gaa'e sun xiqqeessanu taabtaabii godhaa maal bakki namni si moosisan jiru itti yaddu si haa waan qabu hundaa'u geema kiyyaan eeguu jira natti fakkaata bakka wanta ka darbuu didan namni gaafuma san haa raggatanii rakkoon hin jiru geema kiyyaa addaatee barsanii ani useetuma taphatu jira geemi kiyya tokkana wanta bitti tokkana namni haa baru jechuudha እና akkasi jechuu wayyo bakka ilaalladhu shi as takkaa jaalattee ni beektaa garuu ara hin jaalanne naan sodaadhatte siqu jaalala takkaa jaalatti fuulumallee isa kabalteen beektu harwakko akka qalbii tokkotti jaaladhee jira akkuma qalbii tokkotti yeroon dhiisullee akkuma sanitti ayyee gaa wiinii walitti qabataa jirtaa walitti qabadhume kun hin jiru dhagee wiinii godhatti godhataa jirtaa akka godhaa jiranii bira asii oduu dhaggeeffattanii baharee yaa faamiliitiyya miilaan taaptaa godha harkaan waraabaatiti dhagee taabbii godha gaasxaa immoo biyyatti jaalatte ara biyyatti miti an biyyatti wanni tokko inuma beeko biyya kana dhufe himale okay suuditti jaalattis qabdee ture xiqqoo mashiiti sanuu siimee dhaqanii lama moo akkas taate badde bakkaan harka akkamitti inuma bakka laaleetuma bakka sagale mashiifa akkas lallaaleetuma natti tolte bakka dhiyeete yeroo waa tokko irratti ergee bakka ani dhiise jala hafeshi wayne ayyee bakka akkoon hin jiru malee kan addaadhaan na qabatte hin jiru bara maakii hin janajjanu ati faan amma jumaa janajjani jette jumaa jarrin dhufa akkan janajjanuun dhabeen jiraayyu jarri eessaa dhufa arabootiin jechuu hin dhufanii bettaan ta'an galgalaa ከዛ ጁማ ሰንሌ ጀነጀና ዳባን ጅራ አቲሞ ጁማ ጀነጀን ጀት አረቦተ ማሊ አረቦተ ከም ኢሰንጀላ ሆጀዱ ከደ ጀቹ ኢሰንጀላ ሆጀዱ ከደ ዱፈኒ ቤት ገልገላ ታኒ አስቲ አከቲ ጀነጀን ዱብዴ ከሚሰቲ ጂጂሪ ካዱባ ከሚሰቲ ጂጂ ዲዲ ጉታ ጋይዝ Kamisatti jijjiiru
kamisa moo jumaaturra mishaadha moolachuu mishaa guys lilli kana guutta nama lama tafe kamisa ijaazaa deema kamisa hin galan jummata moo ruuza nyaatan qamaan fataa jiran guyyaa jummata salaatan rabbii isaanii hojii hariiroon cimaa qaban guyyaa kamisaa moo guyyaa kamisaa si foyya shibata amarraa jalqabee kamisatti deebisa janajjanicha hajanajjanullee guddoon janajjanu bar silaa jana akkamitti himee janjanaa hibeetamii wayne maalidha jechuun gisee dubbistuun akkamitti dubbistaan akka nama lolaaf deemuuti moo akka nama akkamitti laa akka nama lolaaf deemuuti miti akkuma bakka akka tokko tokko yeroo san barmaa kiyaasa yan bakka dhufuun beeku hin dhufa yeroo san haasonni bakka dhufu waan hin beeku hin dhufa jechuudha. Iyyitii wayiiti giseen silaalu garuu gisee janajjantu waan addunyaa kana hunda dhiistee addunyaa hunda raanfattee janajjantu fakkaatta garuu xiyyitii wayiiti. Ani guddoo akka malee hin janajjanu guddoo akka malee hin janajjanu xiqqooma xiqqoo janajjane. Ijoollee wallootiin xiyyitii dabar gisee haasoo gisee loltuus jechuudha. Lola qabsoo Oromoo irratti illee nama shoora guddaa taphate ijoollee walloodhaaf. Janjanaa kana irratti illee goobisii ta'uu hin dandeessan. Guddoo hin janajjanu ishiin janajjaneefu dibbiin godhe hin janajjana garuu guddoo hin janajjanu. Guddoo hin janajjanu lakki. Mucaa kana jabeessaa shi wallaa ijoollee Oromoo mucaa kana sappoortii godhaa fooloo tolchaa foolgiiftii kanaa fi jabeessaa mucaa kun nama gaariidha iktiraama qabaa kabajaa qabaa das nama jaallisne galee namni gisee akkanatti das nama jechuun namni nama narrabsine natti tola nama narrabsuudhaan kabajaa isaa kabajaa qabeen qaanfatallee innaa fooloo tolchaa namoota akkanaa nama biraatiif illee ijoollee biyya arabaa keessa teessee dubartii arrabsaa fooloo walitti qabatu isarraa haa baratan namni gaarummaa yoo gaarii dhufte namni hundi si qeebala akseefti si godha feemesi irraan qafasaa miti akseefti si godhas jechuudha yoo garuu kanama arrabsu taate fooloo miibi si guddatu danda'a namoota akka ta'etii kanama arrabsu foolii si godha yoo namni nama arrabsu fooloo si godhu caala namni nama arrabsine namni kabajaa fooloo si godhu caala namni kabajaan gad dhufee fi namni arrabsoon gad dhufe walqixaa miti miizaanni isaa kanaafuu mucaa kanarraa baradhaa mucaa kunii nama gaariidha fooloo tolcha inni keessanuu ijoolleen biyya arabaa keessatti dubartiin haadhaa dubartiin obboleetii dubartiin waa hunda waan taateef dubartii arrabsaa fooloo harkachuu caala isinirraa hafuu wayya wallaahi. Maki janas dalam malit. Ati bakka amma TikTok irratti waa dalagii maal jehi bakka TikTok irratti already famous taatee jirta sigalee fammastee jirta koontantii mataa keetiitiin ofumaan haasawaa fobbaa sabachaatuma fammastee waan ta'eef waan takka ni jiraanti bakka hojjetu TikTok kana shi